maqa waqa ulfaatu gumi waqa nagaa sanfuudha anini farfata mahad dubaati isiyollo irradufe ardamarti mosiyollota maallim wa mallamalle farsa faruunti tanami beeku uddinni addunya ratta beekamte amburi fi yaadini tajet manyaada amman dugajete tete atini marakata qara barbaadi finna waqa waan kan cufuma in argata qara barbaadi finna waqa waan kan cufuma in argata waan buri fi yaadini lakkisiin herreegini waaqita arraasi kennellee harkasi qaba waan buri fi yaadini lakkisiin herreegini waaqita arraasi kennellee harkasiif qabaata borillee waaqita arraasi kennellee harkasiif qabaata borillee kasii baasee waaqi guddaa maan dadhaba yaada dansaa gara ofiitii siifi qaba yana dedhee jette waaqi raafamini waaqi saaraana mingatu hin gaddini obsii obsii lubbutiyyaa obsii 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 yeroon geettu waaqin kasii baasee waaqi guddaa maan dadhaba yaada dansaa gara ofiitii siifi qaba yana dedhee jette waaqi raafamini waaqi saaraana mingatu hin gaddini yana dedhee jette waaqi raafamini waaqi saaraana mingatu hin gaddini obsii obsii lubbutiyyaa obsii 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 yeroon geettu waaqin dhufa baruu billeeni hadhiyoo kan baate YouTube seen namoo kaseenu olina ansee olina ansee olina ansee olina ansee olina ansee olina ansee karoor nyaapa irraana ansee jetti addunyaa taniif farsan olaanoo jirtanii onas hin jedhu barilleen jajjaba haalilleen jajjaba hataatuuti ammoo yesoo kiristoonii haal kan keessin jira namiis qabate hin taakka namiis qabate hin dabra namiis qabate raafamiis keessalletti wayibba abdii jira isaanii cufaaf abdii jira abdiillee yesoo kiristoo yesoo kiristoo keessaa maqaan kiyyaa feesbuukii mahad duubaatti achi hin argachuu dandeettanii yuutuubillee mahad duuba sabskiraayib naa tolcha sheeriing naa tolcha koomentiing naa tolcha kanaaf waan cufaayyoo achi keessa argatta eebbifama waaqessan eebbisu.